Qoy siin ga'u bakka haasoftee siin ga'u. Hey. Maal? Dhiira moo dhalaadhaati? Qoy mee wal dhiira taate irraa na fudhu namicha kanarraa. Namicha kanarraa na fudhu yoo dhiira taate. Nafxanyaanii numa nan bushitu bakka. Yoo nafxanya. Kaya kutia. ያለነው የት ነው ያለነው? ሱዲ ነው። Bareen achi jira la. Barreen achi jira. Ajaraa gaafa laa qoy barreen achi jira. Nan deema nagadhees bakka. Nagadhiis bakka. Jawwaala fuutee deemtaa deema. Nagadhiis. Jawwaala bakka inde. Bakka nagadhiis jawwaalatti maal goota? Jaartiidhaan fuutee miidhaan jira jawwaalatti jawwaala fuutee deemuu barbaadde dhaggeeffanna. yaa Rabbi gamtaa Jawwaala fuutee deemtaa. ወንድማችን ወይንም እህታችን ሱዲ ነው ያለነው። እሺ Maal yeeti yeeti. የት ነው ያላችሁት? Saudi Arabiyaa. Jidda. Nan qalla Riyaad. Muka nyaadhu. Maali? Maa kijibdare? Maal dhokattaati nama iddee jirtu. Saudi Arabiyaa Riyaadin jira jedhe. Ishana. Inni kun immoo maaliif ree? Lakkii. Lakkii Rabbiin umurii bira isin haa dheeressu. Okay? Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin amiin lubbuu. Nama akkanaa kan du'aa namaa kennu kana siin jaatti. Maal kan jabbi jabbi kun inni du'aa yaamii jedhe. Wallaa. Qoy mee Du'aa yaamiin. qoy afaan koo keessa waa siin gatee. Dhiirota gadi Wii wii wii. Maaliin godhare? Erga jette. ይመሽ ወደ ማታ ሁሉ ዘግቶ በሩ እንዳንተራረገ ብቅ በይ ክራሩ። ቆይ meera jaakeetitti natu dhiisi adiraa. Maal nyaata? Maastikaadha kaa. Maal dubbachuuf jirtati? Muka nyaadhu. Maal ofii isaatii nyaachaa jira rabbi jaa. Dhaggeeffadha maastika nyaachuun siituu si jabeesse illee maafi mushkilaayyuu. Hin laaffisa malee. Caccaboota. Nagayaan biyyatti galaa caccaboota nuun jette wajjoo. Maal musikoon abeebtii koo? Look. Kal kaloo sitta. Shuu? Kullu sitta maal jedhe? Saata. Kal kullu sitta. ወንድሜ ያልከው ነገር አልገባንም። ወይ በአማርኛ ጻፍ ተወውና በእንግሊዘኛ maal si goone maaree? Haa dhaggeeffadhu. Ani nafxanyaa miti afaan Amaariffaan dubbateen sii galee. Saba nafxanyaatti geessita jedhe. Uleen dugda geessite gara nafxanyaatti erga. Maal nafxanya ta'uu keessoo baa? Ayi warri jimmaa kun. Dhaggeeffadhu. Warri Jimmaan kun lafichaa miti wallaahi jimmaan kun lafichaa. Wii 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 eera bannaati. Shaalli si kaa'ee Waan akkanaa dhaggeeffadhu. Kennu sirna nafxanyaatiif harka hin kennu. Amma abiyyiin Oolti. abiyyiin dhiisti. Inde kuulloo jechuun maal jechuudha? Afaan maaliiti? Kuulummaa keessa. Yoo argite kuulloo kuulloon eenyuun himi? Saba kami kuulloon himi dafi? Himi. Kuulloon sini kamaal warra jimmaa. Eenyu? Jimmaa. Jimmaan moo? Jimmaan gosa. Wayne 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 wallaahi. Qoyi chaarjeri. Inde Galbii. Anne. kuulloon abbaa ta'e himi. Himi kuulloon abbaa ta'e. Himi. Himi. Himi kuulloon eenyuun ni? Isa miidiyaa irratti achi miidiyaa irra kuulloo itti himuu keessaa utan. Kuulloo ta'uu keessan dhibbaa dhibbatti masakkaruu qabda. Harka kennaan ammayyuu ila Oromoo jechuun nuti jechuudha sanyii jaalmarroo waan taaneef jechuudha nuti koofii hin qabnu dhiisi boosiin jedhee. Maal Dhaggeeffattaa? Ani ammayyuu sirri na. Ka. Akka. Ati Abiyyi deeggartaa mee? Ani Abiyyi deeggaran gisee hundayyuu. Kalas Abiyyi deeggartaa taanaan immoo deemna irra dandeema nama gadhiisi bakka nafxanyaan takkaa na bushee. Dhaggeeffadha. Waan tokko walii gala. Deemtee jennaan as hin deebiin. Natti bilbila kunuun. Maal nafxanyaa maaliin godha? Ijaa asuma keessa rabbadhaati miidiyaa irra na barbaada bakka ammumaan namicha kana dhiiseen deema. Nafxanyaan nan bushinan du'a malee jechuudha. Qosti maal jedhama? Dhiisi boosiin jedhame. Dhiisi jalaa bahi. Dhiisi jalaa bahi. Eenyu jalaa hin fuutaa isaa ibi. Wallahi amma yoo taanaan maal ni beektaa? Ilaa amma deebitee jechuudha. Jawaar Mahammad, firii Jawaar Mahammad, firii Baqqalaa Garbaa, firii Hamzaa Booranaa jettutti jechuudha. Na bushuu hin dandeessu. Maal hin jedha turan? Laani. Ay, maal kun jiraaf Abiyyi deeggarte. Abiyyi Abiyyiin bor mana hidhaa keessatti gaafati garte. Garagalee sillee. Isin mataa keessan gadhiisaa dhala. Maal kan gadhiisa isin mataa isin hin jedhin ka nuti koo sanyii sanyii Jaalmarroo, sanyii Eebbisaa Addunyaa, sanyii intinaati bar. Siif hin galcha dhagahi. Eh. Akka anaa Jawaariin Jaarmaaroo Eebbisaa Addunyaa maalii jibbu argiteetta? Hin agarre? Hin feenu nurratti Abiyyiin nama nurratti Abiyyiin baarsu hin feenu nuti hin feenu Abiyyiinis immoo feenu. dhaggeeffadhu. Eh. Sababa biyyiitiin hiikamaarta dhagahi. Gadi. Hin jaalladha jira bakka laa. Sababa ila waan biyyi irratti hiikamta dhaggeeffadhu. Waan sitti himu dhagahi. Ayyee. Namni Abiyyi jibbe hin jiru. Eh. Namni Jawaar jibbe hin jiru. Eh. Yoo dhugaan Abiyyi jaaladhe Jawaar hin jibbe. Hin feenu nu lama keessa tokko filadhaa jenne bar. Silaa maaliifan wayyaasaa bitadha maaliifan uffadha. Kana duratu fide Gasbin Alex itti uwwisee bara. Inni uffadhu wayya maaliif? Gasbin Alex dirqama gaafadde bara. Argite firii Jawaar dhuguma firii Jawaar Mahammad, firii Baqqalaa Garbaa, firii Hamzaa Booranaa, firii uummata Oromoo hundayyuu jenneerra bakka firii ijoollee mana hidhaa Suudi Arabiyaa keessa. Abiyyiin mana biyya Itoophiyaa taa'eetiyyuu utoo isiniif yaadate Abiyyiin keessanii maani abiyooti jedhama Abiyyi miti bara abiyootiin keessa ijoollee mana hidhaa keessaa osoo hin baasin iyyuu guddina biyyaa yaade. Hizbiin kumni meeqa mana hidhaa keessatti, ati biyya Suudii keessa jirtu. Dhaggeeffadhu. Waan Jawaar waan Abiyyi kanarratti hiikamaarta jedhi bara. Ba inni isaan rakkoo hin qabu jedhe. Abiyyiif jecha immoo na intinaadhaaf jecha immoo morma kiyya waan hin dhabe rakkoo hin qabuuti. Uummata ana miti, ana sii seenaa takka hin qabne miti jechuudha. Awwal Hayyoonni Oromoo kan akka Eebbisa Addunyaa kan dhiiga jaraa lafa keessatti lafa irratti gottataman iyyuu hin jiru ana miti jechuudha. Jaraaf yoo na lubbu hiikaa miti. Miidiyaa kanarra nama Abiyyi wayyaa Abiyyi naa bittuun argadha ishee galee. Abiyyi Abiyyi maatti goona nu. Abii jedhu itti muddi gamasii jedhani. Itti. Itti waddi geeftii kaasoo ittaan sira baakirate uummanni Oromoo nuti koo Oromoo jechuun uummanni shaneen kun sodaa takka hin qabdu bar. Amma Finfinnee seennee jechuudha abiyoot kaasaa lammataa isaarra dhaabanne kaskisiin irra Namichi deemna. kun namichitti muddaa jira intala yookiin namichitti muddi jedhaa jiru kun nama sii galuu deemiti nama agabuu si bulchuu yaadaa jiru. Ah, dimaan rakkoo qabaree ilmoon nama guyyaa tokko. Itti muddi namichi jedhaa jiru kun nama agabuu si bulchuu deemu sii galee kan akka quba qabaadhu. Akkanatti namni Waalaikum salaam warahmatullahi namni wabarakatuh. akkanatti addaan wal addaan nama Ila rakkoon qabu jedhaasi nuti ammayyuu taanaan nama abiyoot kaasaa'ee nurratti faarsuuf iddoo hin qabnu. Ammayyuu injifannoon kan uummata Oromooti jenneerra laasin dhagaa asumatti jechuudha. Sodaa takka illee hin qabnu. Maal naa fiduu jirta ree ta'u si ilaalamoo? Waan afaan fayyadu midhaaban. Afaan na idoo dhaabe. Haa siinsi. Naaf jiraadhe. Akka naftanyaadhaaf faarfamuun argine warruma gaddeebii gaddeebii bichaa faarsaaf naftanyaa. Dhageeffattaa. Agabuu isa bulaartu beektu baratti laani. Ah, diin jedhe, ah, diin jedhe baari koo amma nuti namni nafxanyaan nurran bultuu nurran bultuudha bara. An akka gootan Abiyyiin dameen Abiyyiin በቃ ያብኝ እኔም ጀዋር ደሜ ስለሆነ እኔ እናንተ ልንስማማ አንችልም። አሁን በዚህ asuma intinaa kanarratti jechuudha jechuudha. Dhageeffannu. Ila tuqtuqii kanarratti na gadhiisiiti an deemee nama Jawaar hin deeggarutti heeruma, atis immoo nama Abiyyi Abiyoot kaasaa'eedha malee Abiyyi Alaguu jiru. Goota alaguu. Abiyoot kaasaa'ee fuudhisa. Nagaan wal lolli. Jagna wayii jedhe abboo dubbisa iyyuu hin dandeessan rabbi gooftaa koo. Isaan jennee itti Beelaaf dheebuun harkeen ganamaa galgala ajjeesi sooradhu bineensa daggala qabeenya Arabeen eessarratti jiru? kee hundumtuu siif gala Arabeen fuudhaaf ani. jabaadhu yaababoo milkiin kee siif tola jedhe intinaan iyyuu. Mucaan arabeen fuudhaaf ani arabeen lasiin jedha arabeen fidee naffeera qofa sitti miti. Eenyuun? Arabee beeku jedhe. Kuulloon qoyyaame ku isin warri kuulloo warra afaan jira afaan distiiti hin argine bilillee abbaa jifaar isheen jetta maal isheen jetta haw ila argitan isin bareedduun iyyuu hawaa wallaggaa argiteetta misee miidhagduu san isii yoo ilaalan jechuudha wallaahi laazim maal je mastaawotii godhate miraayaa goote fuuldura kee teessu nutti addeebitee bara isin warreen fofokkis warreen abiyootii argitee gara hunda jala daalacha daalacha duwwaa daaraa fakkaatan baa'oo dibata chaappisii. Anamma waan dibadhaa biyyi deeggaran. Laa chaappistiki fiiltarii duwwaadhaan as nutti baane nutti baane nama of fakkeessanii nuun qixxaan. Eesh waan jaalmarroo laalmi caakkaa sana keessa taa'ee ko abiyyiin mataasaa jechuun harka dhibba caalaa bara. Uy maali? Mataa keessan irra bulcha sammuunsa inni koo nama beela'ee dheebotee jechuudha bishaan keessa deeme bineensa ajjeese sooratee jechuudha aarsaa uummata Oromootiif fedhii mataasaa qabee kan jiraatu jechuun jaalmarroo Maal godhu waggaa meeqa? Waggaa digdamii meeqaffaadhaarra? Ishu maal godha kan hunda achi keessa? Kana hundichi keessa hamshee haa ta'u malee jechuudha. Harka nafxanyaarraa abiyoot kaasa'ee fidee kana eenyu aangoorra baase eenyudha? Eenyudha? Abiyoot kaasa'ee eenyudha kana intina aangoorra ol baase? Maal achi godhu? Maalis achi godhu maalis achi godhu injifannoon inuma jira inshallah fuuldura keenyatti jechuudha. Kana deebii namaa kenna maal achi keessaa godha? Maal achi keessaa godha? Maalisa godhani maalisa godhani isini jechuudha isini haqaan osoo hin taane kijibaan maallaqaan biyya bittan dhiiga ilmaan Oromoo dhuddanii jechuudha. Dhiiga ilmaan Oromoo dhugaa teessan isin jechuudha warri kuula nuti immoo jechuudha. Abbaa mana bira teessee kuullee. Dhageeffadhaa. Ilaa amma jechuudha nafxanyaan dhiiga ilmaan Oromoo haqa jiru dhoksaa asii ilmaan Oromoo kumni meeqa as keessatti dhumaa tiyyuu achi immoo guddi abbaayin hin gaddi baalin makiinaa yeshurxaa amxitanaan maal yoo waan tokko hojjetan waan dhibba meemee gadda intalli gadda kadhattuun karaa daarii yeroo sana kabalamtu argiteetta miidiyaa irratti jechuudha. Maal kabalama? Maali badiinsee mucaasa biyya baadhatte tus teessee kadhatte nyaatte malee wanti isheen goote jira. Abaluun deeggarti intalli sun. Waan namni isin hin jedhe Hayyee. fudhataa dubbata. Hayyee hayyee Abiyyi utuu sodaa wayii qabaate hayyee. biyya sana guddisaa makiinaa bitee galtu birrii shaqqala birrii dhoffata birrii ahta malee hiigalee. Birri akka asila mallaseen mallaseen maal goote beektaa? Biyya kana guddisaa nan guddisa nan guddisa abbaayin hin gaddaba abbaayin hin gaddaba jedha. Tiyyuu kan seen biyya eessaatti dabarsite beektaa? Intinaa sibiilaa biyya biraatti dabarsite birrii fuutee dabarse amma jaalala namaa bitanutti Mallasii maal jechuudha. deeggartu ture? Eh? Mallasii warra Ahsan shee mallas ikkoo ammas immoo jechuudha sittan hima. Mallaseen jechuun mirga dhalaadhaaf kenneera tokko jedhe. Haa ta'u mallaseen waan gaarii hojjeteera la. Mirga barbaada. Dhaggeeffadhu kaa dhaggeeffadhu kaa please. Indaganaa asumatti jechuudha ijoolleen biyya Suudii keessatti biyya Suudii karaa lafaa dhufan warri qabaman qabaman biyyatti deebi'an jedha. Dhaggeeffadhu kaa warri qabaman የተያዘ ይመለስ ያልተያዘ ደግሞ ይሻገር jedhe. Hattaa jechuudha mallaseen ikkoo hattaa ilmaanii hattuudhaaf iyyuu masraqim leebaanoo ከተያዙ ወንጀል ነው jedhee bara. Nama miidhuu miti jechuudha. Ammas immoo ilmaan Oromoo biyya Suudii keessatti Suudii Arabiyaa keessatti akka san ji'a saddeet ji'a sagal waggaa tokko guutuu ilmaan nama sabiyyiin dhalaan dhalaan deessee kaateetti mana hidhaa keessatti da'aa jirtu takka deessee bara. Isuma dhugaa sin jedha bara isin waan dhugaa waan quufsa siniif deebisnaan hin jaallattanii bara. Hin jaallatama. Amala keessa as barbartanii bira darbuu feetu. Waan isin itti himamu. Ha? Amma isin yoo nama arrabsitan yoo nama loltan yoo abaluu kun akkasii yoo nama xiqqeessitan yoo waan rabbii keessa galtanii waan rabbii keessa galtanii rabbitti kafartan malee nama deeggaruu hin dandeessanu. Laa wanti nu kafarran jiru. Kafaruun keessan tokkoffaani bilillee fuula rabbi akkana godheeni nama arrabsu. Fiiltaree lamaanii nuti koo fuullee dabbiin isheedhaan kenneen utuu as baatee turuudha. Chaappistiikii kana fuuteetti dibdee hidhii gaariitti chaappistiikii chaappistiikii amma yeroo diban waan gaariitti dibnamti. Yoo rabbitti kafartan malee nama deeggaruu hin dandeenye. Yaa rabbi kooftaa Miidiyaa dhuunfaa innan keessatti jedhe miidiyaan kanaafis hin maali baqanna. malkii magaarii kana ta'uu qabaatanii miidiyaan ta'u ila waan tokko jira Waan fedhe miti. bu'uu danda'a namni. Maali ila chaappistiikiin ila fiiltariidhaan as hin bahin ka'a ta'u Amma. xabii waan rabbi isaa kenneen ila amma isheen tokko jirti miti isheen ilkaan see cabaasu takka fiiltariin fayyadamtu adii nan jaalladhan tadhasan adeeggartu malee waan feetu. Isin tuqaatti. Akki nu arrabsaatti si maaloo afaan si bante wanta akka sana nama arrabse nama xinneessu hin jira addunyaa kanarra. Fakkeenyaaf sin beektu ati hin beektu kun waatu arrabsaa ta'u. Akki nan dhagaa ka yeroo sani Oromoo xiqqeessaa ooltu. Kanaafuu sin Ha, jedha. Waan Oromoo rabbii keessa xiqqeessaa ooltu. galtanii waan rabbii keessa galtanii nama deeggaruu. Waan rabbii ta'e waan rabbii ta'uu dhiise ammayyuu jechuun warreen abiyoot kaasaayee deeggartu jechuudha. Isin mataan keessa sammuu keessa qafoo duwwaa isaa yoonaa qarii. Ani dhaggeeffadhu. Yoomillee Abiyyiin deeggaraan. Abiyyee dhiiste abbaa Abiyyee yoo deeggarte jechuudha suusee intala inu jechuudha intala. Inni uumii maqaan uumee kan. Wallahi laali abiyootii karaa feetanii baqam kayyifa ilaa marwaa sanatti yoona saqqalte jechuudha. Marwaa sanatti yoona saqqaltanan jechuudha abiyootiin deeggaru. Maaliif jechuun bakka dhugaan dhaabadha malee jechuudha. Amma yoo kulla nu bulchu nu bulchu. Bakka kulla nu bulchu. Amma yoo firii Jawaar Mahammad, firii Baqqalaa Garbaa, firii. Dhageeffadhu. Amma dhageeffattaa waan isin jedhu. Wal loltanii kana booda kanatti booda wal loltuu moo? Isa miti maal abbaa isaa ittiin kennu galgala kana qofa agabuus akkasitti bulaan argite. Gaafan dhabee bule gizee sana dubbanna kun miidiyaarra baane amma. Obsi yaa garaa akka. Dhageeffadhaa. Mallaan jedhaa. An kana maaliin bira bulaa jenneen bira bulu. Malaan bira bulama kuulloo nu bushi bakka kullummaa gaarrareef hin bara kullummaa gaarrareef hin bara. Jawwaar dhufeeti bira bulu ni galee. Jawaar moo of jawaariin jechuudha osoo jawaar mana hidhaatii bahe jedhanii qaama kiyya kana gochuu miti jechuudha lubbuu tiyya baasee nan kennaaf hin ture beekta Jawaar Mahammad. Jedha edana dhufeeti bira bulu jedha. Booris iftaanii dhufeeti bira bulu. Ara guddii jawaarin jiru kwa hidhamee jira firii Jawaar Mahammad wanta jedhu maaliif hidhamee jira isin jechuudha Hacaaluu Hundeessaa ajjeestan saba intinaa Jawaar Mahaammadiin karchallee Jawaar Mahammad nama aangoorra isin teessise boombii meeqarra isin hambise mana hidhaa karchalleetti gashitanii isin ummata kuun. Ammati duraan dursa hawwa ishee Inni ta'a biree booda. waan jimmaan beekta jimmaa naqxee turte arsii illee ta'a. Hin kennuufitti hin kennu. Arsii illee ta'e shawaa illee ta'e jimmaa naqxee turte sa. Kuulloo jechuun nama akkamiiti? Isa dhugaa rabbi yoo dubbatte dhugaa haasa'e. Ala kuulloo isa dhugaa si Jimmaan dhugaa. turte maatiin kee garri tokko jimma dhageeffadhu. Garri tokko jimma. Garri tokko bakka biraallee haa ta'u. Meeji kuulloo nama akkamiiti? Kuulloo haala jireenya ammaa keessatti kuulloo jechuun nama bitamaa tokko ka. Yoon bitame. Ee bitamtuudha kaaseen bitamtanii jiraattanii. Ana kaffalamuu argiteetta? Ana bitamu ana kaffa ana afaan lannaa kan nama argiteefi. Bitamtan jiraattati. Bita ila Maal kana kan naa kan nama argiteetta? Jaalala nama. Argeera bakka amma waan kuulloo ta'uu keetu beeka sitti iyyuu neermuun ture man kullummaa gararee ol baasta. Ee sana uffattee turte qoymeyaati. Kuulloodha jennaan. Gaafa sana laa an kuulloodha jennaan. Wii kuulloodha ishi xayyi. Laa wallahi wayyaa Jawaar Mahammad uffate na jana jane qaba na jana jane uffata Jawaar jibaam bitamee na jane. Dhageeffadhu. Kurdi karaa ishee. Uffata Jawaar Mahammad uffate na jana jane jechuudha. Amma iyyuu isin himaa jechuudha. Warri jechuudha kuulloo gargaartanu amma iyyuu ammati Jawaar Mahaammaditti deebitutti edana qophaa kee buluun dirqama gaa. Qoy waan isin jedhaa. An kophaa bulu isan barbaadaa raayyuu. Dhageeffadhu. Ani wanna bira ilaala warra nama akkanaa deeggaru bira bulaan jira silaa beeku. Wanni sii garuu koo maal sii sitti himu. Maas numa dadhabdee jirtam gatii sanaaf iyyuu mala. Daamuun qabanii biyyoo nyaatu jedhan Oromoon sila karaatti na baqachuu dhabeera jennaan karaa argatte. Argitanii Oromoon keenya waan hundaa jegna qorra keessa teessee bokkaa keessa hin jennee maal jennee dhufanii taa'anii jechuudha. Biyya isaaniitiif falman jechuudha. Kuulloon immoo jechuudha firaashii nagaarra teesse maal nagaarra teesse jechuudha. Uummanni keenya bokkaa keessa daggala keessa taa'e calaqqisa fuulli isaa maashallaa tabaaraka. Kuulloon immoo jechuudha dhadhaa gaarii dibattee bulte nyaata xibsii gaarii nyaattee bulte tiyyuu daddaalachuuf. Uf uumama si rabbiin ibboo achumatti. Waan dhaggeeffattaa waan duuba ammaa deeggaraa turte kan dhaggeeffatu. Maa hin deeggarreen takka abiyoot kaasaa'ee nama jedhamu iyyuu hin beeku. Laa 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 si jammar qoy gaa si kanama waan an deeggare yeroo jalqaba. Jalqaba jalqabalaa jechuudha. Dhaggeeffadhu. Miidiyaarra bahu kana hunda namaatu iyyuu jaallate beekta. Dhaga'ama. Dhabee kasittan himaa situ dhaga'an jiru bar. Sagalee gadi qabu bakka ittiin hin jedhin dhaga'ama jechuudha. Okay, maal beekta gaafa jalqaba abiyoot kaasee jechuudha dhufee hundinaarra bahu mataa sagan nuu qabe nuu sagadee jechuudha. Seenee hunda uummataa deeggaree yeroo san. Garuu immoo jechuun erga Haacaaluu Hundeessaa ajjeefame jalqabee garuu abiyoot kaasee xalaata keenya xalaata keenya maaliif jennaan Mallaseen eebbisaa ajjeesisiise abiyootiin immoo Haacaaluu ajjeesisiise Minilikii maal ajjeesisiise Minilik seenaa gaarii isaa nu kaa'ee deeme jarri darbaan dabarsa nu ajjeesaa deemu malee wanti jarri nu buusa ammayyuu sirni nafxanyaa nurraa bu'ee jechuudha amma Oromoon intinaa qabattutti jechuudha inbilisa kuuloo nurra bulu. Dubbii keessan keessatti waan qabdani galmaan ga'a malee biraan hafina tokko jedhe. Ammas galma qabnee galchine beennu bara. Dhaggeeffadhu godhe. Waan galmaan geessan malee nama beekatis hin biraa deebi'ee jira. Nama baay'eedhaan dhibbaa Namni nu biraa deebi'ee hin jiru amma akka nutti deebi'anii hundi jiraayyuu. Dhaggeeffadhu gaazexii jira. Amma zabanamma erga jaalmarroo Finfinnee seene koo abiyootiin keessan iyyuu miidiyaarra iyyuu stop itti eebbelleeffi jedhaa bulu. Hojjetaa jiru. Gurbaan kun kunturraa qaba. Maali gurbaan kunturraa qaba. Hin barbaadde hoo? Lakki hin qabu mucaa. Dhaggeeffadhu. Hin qabu jechuudha. Sinuma wal salphisteewwan akka koriseewwan. Dhaggeeffadhu. Waan isin jedhaa maali beektaa? Waan deeggartan biraa hin deebinaa. Ammas immoo nama na rabsinaa. Waan deeggartan deeggaruu mirga keessanii. Maa kan nama rabsus kuulloodhaan rabbi go wallaahi laazim kan na rabsu kan nama rabsu jalqaba jalqaba isaa kan nama rabsu jalqabe eenyu Abdiishaa Wallaggaa intala kee bilillee sana jara kan dhaqaa dhatte miidiyaa kanarra eenyu kan alaabaa Oromoo gube alaabaa keessan gubnee beennaa Itoophiyaa gubnee beennaa nu Alaabaa naanu. Alaabaan keenya Itoophiyaadha. Alaabaa Itoophiyaa gubnee beennaa garuu sila alaabaa keenya gubdan. Yoomni alaabaa Itoophiyaa qaba. Eh? Yoomni. Alaabaa keessan sinika warri kuulloo alaabaa Itoophiyaa qabatanii jiraattu. Yoomni kuulloo. Eh? Warri dha dhaggeeffadhu. Alaabaan Itoophiyaa Itoophiyaa keessan kan haadha keessan kan abbaa keetii malee Eh? isin dhaggeessanii. Tokko waan deeggaraa argatteetta kottu deeggaraa argatteetta. Dhaggeeffadhu hima. Dhagaye amma gaafa biyya haadha baate kana dhuftanu paaspoortii isaatiin dhuftan Oromiyaadhaan dhuftani. Oromiyaa ta'e maal ta'e ammayyuu biyya ofiitiin falmuun amma jechuun nuti kaayyoon keenya maali? Nuti kaayyoon keenya Itoophiyaa isa jedhu sana Oromiyaatti jijjiiruudhaaf bar kaayyoon keenya. Amma wanti tokko sittiin. Isa jedhu sana Oromiyaatti jijjiiruudhaaf bar kaayyoon keenya. Amma wanti tokko sittiin. Isa jedhu sana Oromiyaatti jijjiiruudhaaf bar kaayyoon keenya. Amma wanti tokko sittiin. Dhaggeeffadhu. Awwal shay nama rabsuudhaaf bilisa ta'a. Tokko paaspoortii maaliin dhumne jedhaa. Lama. Itoophiyaa jechuun alaabuma Itoophiyaa kana. Ani Itoophiyaa jedhan kanan beeku amma galeen biyya abbaa kootiitti jaalmarroo wajjin kilaashii koo qabadhee sin morma malee hunduu keessa dhala jiru. Sirraan jammara akkuma warri Somaalee jammarte. Amma kunoo jaartiin dhaggeeffadhaa isinitti himaan. Amma rafna moo rafna ganamaan hin deema. Wallaahi Ganamaan sirraa deema namicho. lafi. Amma waan ila Ofii gurbaa kun si salaa jira. bai salami maal. Waan lama lageen haasina jaarti waan maal haasaa kun. Qoyaan sinitti himaa fiti. Maal itti himaa? Abuu nama waan akkanaa barreessitu kana jibbaa. Itoophiyaa wad wad wad. ኢትዮጵያ ምንድን ነው የምትወደው? ኢትዮጵያ የምትባል ሀገር አናውቅም። አናይ አንተ አንተ ምንድን ነው ኢትዮጵያ ጀና ለፈን አድርገኑ የሮ ኢትዮጵያ ጀና የሮ ኢትዮጵያ ጀተ ለፈን አድርግተን ወስድ እሺ Ilaas Itoophiyaa wadiditti jettu kana fuudhuu kan deemaa kunoo laala. Maal dhiira bar dhiira fuuta isin alaa dhiira yoo wali addaabaftanii beektan ilaalaa sirna nafxanyaa gabu waan namuma waa'ee jira dubbateef gaggabu malee jechuun waan ta'e adda baafatanii hin beekanuu ba'a. Isin amma adamni keessanii tokkoffaa fuudhan hin dhabsiisaa jira jedhe. Maal fuudhan nu dhabsiisare rabbi jedha Oromoo sabboontuu addunyaa ta'u jaallatan argine. Of. Gadi qabdee dubbifti. Wayyo. Namticha. Akkam akkam si gochaa jira. Kunoo laata deeggaraa keessan kunoo laata waan inni darbudha. Afaan mantaane kana ganda qabu. Obsi garaa koo jedha malee deeggaraa keenya ta'uusaa mallattoo maaltu agarsiisa? Sila waa'ee jedhu badaa waa'ee na arabsaa ture. Ah, wallahi laazim isaa miti hin kijibin inni baafateera. Wallahi la warabbi kunoo ilaa akkanaa jedhaa kunoo ofii gurbaan kun jedhe ilaa dhagee godha Jedhaa jira. Itti margee waan akkuma haasaa keetii kana Maala jedhu maala jedhu. Deeggaraa keessan kunoo kanuma kanuma ganda Salaa qajeele. jira naan jedhe maali na saluudhaaf immoo inni na saluu ba'a. Ni jedhe. Maal kun? Kanaafuu dhaggeeffadhaa. Waa'ee salmaa irratti wal hin lolle waa'ee biyyaa irratti wal lolle malee biyyaa. Waa'ee biyyoota. Uummata kaafataa bichaa kana ilaa waa'ee kuulloo wanti jarri namni jibbisiisan kanumaaf ilaa waa'ee mutteedhaaf qunxurroo malee wanti jarraa isaan hin jiru. Waa'ee biyyoo fi yoon falmattu seen. Qoshaashoon. Naa taate. Dhaggeeffadhu. Zarabis guyyaa isin zariin qabdan kuulloo minilik. Ay gammadaa dhaqii lafa bu'ii rafaatina yaa yaa kan jee. Goota sana keessa Minilik keessatti sirba minilik keessi. Andi kee waan siin jedhu. Ati si waa'ee namaa waa'ee koo haasa'e goota sana dhaqii rafi. Maaliif jenna? Ay warra kuulloo. Utuu seeraan Irraan. sisalee akkas hin hawwitu oowwattu. Ee waa dhugaa keeti taayibi. Ila. Kanaaf dhiisan jira kare. Muka nyaadhu wallahi laazim. Inni akkas inni afaaniin salma salma faarsu kun utuutti kennan immoo bira rafaa baara. Inni akkasuma sirra miidiyaa kanarraa waa'ee bixee faarsu kun. Ee. Fidi fidi ennaa sana si argisiisa. Dhugaa jette saayibi ati. Maal jedha? Kuulloon isaa godhu. Sharmoota. Baayish! Sharmoota abbaa kee kol jaarsa kiyya bira ciisee jira maaliin sharmoota ree? Bade koonka. Isaan waa'ee nama darrabseen subhaanallah innaa lillahi wa inna Maal ilaihi raaji'uun. kuulloon takka nama ciiftii kunoo ilaali sharmoota kan jedhu jira kan maal jedhu sin. Wayyaa rabbi si warri kuulloon kun hin jedhaman gaa afaanumti keessanii. Fidi. Afaanin si barsiisa. Yoo sa'u mataa kunoo ilaal miidiyaa laayika. Ante? Halo. What? Baasi keessaa mee nama nutti fidiniiti uummata gowwaa kana Bannaate koi koi koi. Uummata gowwaa nama narrabsine nama. Baasi kana Nama tokko narrabsine. baasi sana hin baay'ee erga taaraa namni bira. Wallahi. Good morning. What what what? نعلم شكلك يلا ما سلامك يلا ما صلاتي ما تمان ما درجة ديما Maan jedha amma immoo وبريفما كنا دب بتانجلو صاحبي آثار جرا نمايدا نمايدا ميجر وانا كنا خلا Faaxee keenya tarii kun. فاتي كم Faaxee jennaan intalli tokko sin jirti kee. والله Warabbi. لا سمعت Asuma kanarra. Akkam bultee jedha bara. Jira wallahi alhamdulillah maal jirraa miti silas. جوالي كنت فاتي Wallahi. وربي تفاجر Gosti jawwaala karbaana baadhate akka waan jawwaala gaarii qabdu iyyuu natti fakkaata. جوالي كنت فاتي يا مع السلامة جولي جارتنا كانت تقول تشاو مع السلامة قام بدا بقى كم رامبا Mana baatama. Shaanaa godhu har'a sirraa fichisiisnu malee baatama har'a malee na argita. Dhaggeeffadhaa amma rafii kana mun jedhee minaan raftee baay'ee gaarii nutti fakkaata. Parsantii lamatu jimmaa koo jirtu. Nuti jimmaa miti baakki. Eessani? Ay, an jimmaa. Jimmaan immoo jimmummaa immoo narraa mukkee ofirraa murkuu barbaadde muti. Jimmaa asirraa baana gaana shaanchi. Rabuun na dhugu. Jimmaa asirraa baana gaana shaanchi. Rabaate. Maal godhe?